Yaalee kan hin dadhabe jira. Waaqayyoof hin danda'ama jira. Naman ta'a. Ni nagaddu, ni qottu, ni baratu. Ni hojjetaa mootummaa ta'a. Waaqayyo si ariifate. Yeroo gabaabaatti iddoo sitti jijjiira. Kan alalatu, kan biyya ormaa barbaadu, kan asxaa barbaadu, kan nagadu, kan baratu, hojjetaa mootummaa ta'a. Kan qottu, afura achuma isirraa kaaseera. Maqaa Yesuusiin faana torba fuudhii sokki. Waa'ee maalirra jira sagalee Muuziqaan maal sii ta'a? Eeyyuu taman. Hin amantaa? Ijoollee naannoo? Lafa silaa warra dhaabattani lafa silaa dhaabatina. Warra teessani lafa silaa hin taa'ina dabaa iddoo jijjiira. Dabaa iddoo jijjiiraa hin achuma achi iddoo jijjiira. Achuma achi iddoo jijjiira. Achuma achi iddoo jijjiira. Haasaa iddoo latti jijjiirameera jechaa. Jedhi nagaan du'eera jechaa. Iddoo latti jijjiirameera jechaa. Inni nagaan du'eera jechaa. Dabaa kaa lafa silaan taa'in lafa silaan nama tokko hin taa'in iddoo wal geeddaraa bootaa wal geeddaraa wal geeddartaniittu dhaabadha harka ol kaasaa dhaabadha harka ol kaasaa dhaabadha ol kaasaa. Yadiina koo chaawo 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 jira. Anatti iddoo jijjiirameera jira. Lafa kaleessaatti na agartu jira. Waaqayyo teessoo naa jijjiireera jira. Hin amantaa? Maqaa Yesuus siif ta'eera gaa. Megala torbile gaa galata Waaqayyo. Haleluuyaa! Maal sabni kun maal ta'e kolfuu kolfi mee beekoo kolfaanuma kolfaanuma akka keessa godhe raasi tarma deessaa akkasuma godhe raasi kolfaanuma kolfaama raasi Waaqayyo diina keessa irraa raasaa jira. Raasi harkuma kee raasiiti kolfaanuma kolfaanuma iddoon natti jijjiirame jechaa diina koo jechaa kan nagaa du'eera jechaa ilmaan irraa du'eera jechaa hawaasni du'eera jechaa musliimni irraa du'eera jechaa haala du'eera jechaa kolfaa kolfaa nagaa raasi egaa siyaasa jira guddaa jira ta'eera jedhee. Tokko, lama, sadii. Firaashii raramtu lafas jedhu itillee raramtu waa sadii. Itillee rarafu jira, kan firaashii rarafu jira, kan mosgoodee rafu jira. TV manaa qabdu, kan hin qabne, saanduqi kan mana jiru, karaa jalqabi galiitii boosaati jijjiira. Ameen ameen ameen. Furtuu isaa keessa keessa dhufte gara isa keessan geeti. Gumii gadi gatiiti haaraa fidiitti naqi. Guyyaan dhufaa jira. Guyyaan dhufaa jira. Wanta mana kee keessa hin tolle immoo wanta kotota bararoo ol gashu peestaalii kotota immoo gadi yaasii gubi. Maal jennaan bara kana iddoo sitti jijjiirama. Maaliif jennaan waan hin taaneetu eebba kee qaree jira. Waan manxaaneetu mana kee keessaa eebba kee qaree jira. Gadi baasi. Qaama jijjiirte gadi baasi gad. Kututtuu gadi baasi gad. Isa booddee haaraan jijjiirama dhufa. Ameen. Ameen. Jijjiiramni addaa siif haa ta'u. Karaa galateeffadhu. Karaa galateeffadhu. Eebbis baasee iddoo eebbis. Nama tokko nama lamatti iddoo jijjiiru. Amma lafa sila teessaa miti miti. Wal ilaala ina beektaa jedhime. Lafa dhufe beektaa jedhime. Alla siraatiin hin dhumnee jedhime. Iddoon natti jijjiirameera jedhime. Gara. Halkan walakkaatti Phaawulosiif Sillaas Waaqayyoon kadhatanii faarfatan. Oi kana ammoo hojii lama amma. Gara halkan walakkaatti Phaawulosiif Sillaas maal godhan? Waaqayyoon kadhatanii faarfatan. Waaqayyoon hin kadhatan, hin faarfatan. Amiin jedha. Warri Waaqayyoon kadhatan, warri faarfatan karaa keessa irra qoreen hin jiru. Ameen. Dabalii ishii yeroo tana maaltu ta'a? Warri hidhaman immoo isaan hin dhaggeeffatu turan. Warri maal ta'a? Warri hidhaman. Yeroo itti faarfattu, yeroo itti kadhattu ollaa keetii si dhaggeeffata. Ameen. Garuu hidhaa keessa jiru hin hiikamu. Amiin. Ameen. Ati faarfachuu hin dhiisin. Ati lallabuu hin dhiisin. Shiroon yoo zayitii dhabdeeyyuu faarfannaa kee hin dhiisin. Ameen. Ameen, ameen. Ameen. Gaafuma kitifoo faarfatu miti. Gaafuma bayyanatiin guutee faarfatu miti. Gaafa dhibnee sutaalanii faarfatu. Ameen. Gaafa sana maaddii haaraa sii qophaa'a. Ameen. Dingatas amma hundeen manichaa hidhaa raafamutti sochii lafaa guddaatu ta'e. Ilaalaa tokko utuu isaan faarfataa jiranii, utuu isaan kadhataa jiranii, manni takka raafamtee hin raafamuu jalqaba. Ameen. Karaa utuutti mana keetti kadhataa jirtu xonqaayin ollaadha hinuu jalqaba. Ameen. Ameen, ameen. Ameen. Barana Waaqayyo harraba keerra ibidda haaraa ka'a. Ameen. Kadhata keetu dhaga'ama. Ameen. Ati gara sagal gara ikkulaneen jira inni kun. Isaan kun sa'aatii 6 ka'a Phaawulosiif Sillaas. Ati immoo sa'aatii 7 sa'aatii 9 kaata. Kan qullaa gangalatu. Kan harka. Weela bahashia. Waraabessa yaalu. Seela bahandariini. Ameen. Amiin jechuun. Ani Bishooftuu keessaa roonni baanee tokko harree yaabee deema gaggan goonee qabne. Amiin jedha. Ameen. Harreeni baafeeti malee, xaafii baatti malee, nama hin feetee hin deemtu halkan. Amiin jedha. Nagaruu hin tagalabbate. Ameen. Mee ol kolkaas, ol kolkaas, humni narra jiru cimaa deemi. Humni narra jiru cimaadha. Mee walitti bu'i, humni sirra jiru cimaa deemi. Dhuguma? Irra jira? Hoo! Kana qoricha godhanii harka si qabanii kurtu situ kuffisa. Ameen. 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 Hoo! Qoricha sitti bu'anii mobaayilii fudhatan, laaptooppii fudhatan, birrii fudhatan, barara situ basabbasa. Ameen. Relekete rezeve hindarili hindorolo hoseve Mikatarra lahasia. Wila bahasia. Rele hindarili hindarili. Zela bahasia. Zonda si. Wika karase. Wila bahani nini. Maaltu sirraa jira? Abidda. Maaltu sirraa jira? Abidda. Abiddi kun karaa garbata. Wila bahas. Ameen. Karaa garbata ta'e. Ameen. Birri kee kan gooftaan qabne abiddi taatee. Weka. Ameen. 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 Wangeela abidda ni jedha. Ameen. Dhaggeeffamu xaxaama. Ameen. Wanni qabu sodaanne. Hallelujah. Maal dubbii ishee? Maal harka qabu sodaanne? Maal harka turre jira? Ameen. Maal faarfannaa ishee? Maal lallaba ishee? Ameen. Maal wayyaa ishee tuqu? Ameen. Maal harka ishee tuqu? Ameen. Nama baay'ee si barbaada. Ameen. Amen. Amen. Hin amantaa? Eh. Hin amantaa? Eeyyee. Baranaa waamicha addaa sii godha. Ameen. Hin irraanfatamte miti? Amma yeroo torbaatudha. Ameen. Achumaan balbaloonni mana hidhaa hundinuu banamanii hidhaan warra hidhamanii hunduun ni hiikame. Ameen jedha. Ameen. Tokko gaafa Phaawulosiif Sillaas halkan sa'aatii 6 ikkulaneen manfaqaneen siddisaan. Ameen jedha. Ameen. Hin dhufe. Afran qulqulluu hin dhufe. Isin ijoollee koo naa faarfadhaa. Hallelujah. Isin naa galateeffadhaa. Ameen. Ani hojii koo jalqaba. Ameen. Kan Waaqaan dandeessu amma kan kee jalqaba. Ameen. Kan kee kadhata faarfannaa. Ameen. Ameen, ameen, ameen. Kana booddee manni maal taate? Ifaan guute. Irraafan. Ameen. Takka Yes. jemme. Ameen. Barana. Barana. Ela bahashia. Inji godhe. Inji godhe. Amen. Inji godhe. Iji qabara. Amen. Mee wanti na rakkise jedhee. Wanti na rakkise. Dhiibaa wanti jedhee. 1 2 3 jedhee. 1 2 3. Maqaa dhiiga olichaan jedhee. Maqaa dhiiga olichaan. Si kuffiseera jedhee. Si kuffiseera. Mana koorraa jedhee. Mana koorraa. Dhala koorraa jedhee. Dhala koorraa. Biyya koorraa jedhee. Biyya koorraa. Biyya koorraa jedhee. Waldaa koorraa jedhee. Waldaa koorraa. Kuffiseera jedhee. Si kuffiseera. Kufee. Amen. 2 dhaggeeffadhu.